Sibira akkami qorri nu rakkise uffata keessa fuuyisan nu qal'ise qal'oo warra arsii bilookii nu goote akkasitti haftee teenne onneen dhoote. Ajaba baay'ee na yaachise muxawwatu gorsee bilook na nyaachise areennis biqiluu didee qaata eeyina sababa isaatiif misinjara deenna. Waan qorraan dubbatiin baradaan ammaate warri ginnoota illee macuree jabaate yoo adii gaafatan muxawwaa jawwabdii aboo warri shooddee sirraa dantaa qabdii bakka bu'aa kan kee kootii xalabattii kanumaaf dulloomtee mana gangalatti. Atuun biqilchine kiyya maaliif feete ruuzalukkuu gubbaa kaliqimsan seetaa heerumarraan ooltu turii dafiin carraa rabbiin si haafi du'ar'uma dardara. Yaa talji eebadee qabbana eenyu garaa laafee hulaa namaa bana qulullummaa kennaar anu rakkise odoo wiigii bitee ofitti rakkise. Qabbanni hammaattee ta duriinuu adda warri badoo baate carraa guddaa qabda hammattee gangalchuu malaawaa dadhabda viidiyoo waraabi fayyaateetiif dhabda. Ufitti as qabeeyyoo fedhe posota warri kophaa jiru anummaanoo jedha qorraa waxalamuu waa'een nunuu fedha warri singilii kun homa o'u fedha. Gaafa rabbi jedhe gaaf tokko nuu taraa harakaata dhiisaa kijiba bukeessu warri kophaa jiru gurra siin liqeessu poosti ati goote yoomuun keessummeessu. Singilii qorratu hafarsaa takka aadii godhi jedheen na jarjarsaan aadillee godhu yellamta mallasiisi kun amaariffamee qalbiin caqasi. Yenee libbee kifat seetoochiin dhabamu yenee abbaa caasaa jaalalaan qabamu yoo siin galiinis anasii turguma aboonurraa dhiisi kun afaan dunduma. Oromiffuu baqii qallaalii awuraalloo libbishuun ka libbee onneen xiyyateeti harakaata gooti gaamuxawwaa feeti. Kunoo akkana ka afaan hunda beeka gariin abbaa caasaa kan afaara fe'eega afaan faranjillee waa xiqqoo hin beeka. I love you fa'aa soorii fi taankii irratti dabalee ammas ayimeesii afaan hindii kanas baxaamitti beeka. Miree zandagii fi baay'aa cholo jedha waan biraatii miti ani fooloo fedha. Ana abbaa caasaa barbaaddu caakkii shaawarri garaa laaftan keessan nu dubbisaa yoo adda gongorre shaxxeen nu shaxxisaa baay'ee hin tursiisu biin luqqisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Jirtu ashama harka fuun ilmaan oromoo bakkuma jirtetti kabajaa fi jaalalli isin biraa ga'u isiniin jecha ani caakkee keessan yookiin abbaa caasaatti waan adda addaa waan xiqqoo isin nama seeqachiisu gizee nu mijjaatti qabannee wal fuulduratti argamna inshaallah rabbiin nu alaafisuu gara fuuldurallee walumaan jirra. Ta akkasiiti YouTube channel keenya kana subscribe, like, share godha wallahi akkas godhame barakallahu fiikum rabbiin fayyaa isin yaa kennu barakaa isin yaa kennu umrii isin haa dheeressu rizqii isin haa bal'isu imaanan kaamila rizqa waasee rabbiin isin yaa kennu rabbiin jaalalaa fi tokkummaa rabbiin isin yaa kennu rabbiin galmaan isin haa ga'u. Waan jaalattan hunda rabbiin isin haa argachiisu. Waan hawwitan hunda rabbiin isin haa qaqqabsiisu. Waan dheessitan jala rabbiin isin haa baasu. Waan ariitan isin haa qabsiisu. Fayyaa guutuu, imaana guutuu rabbiin isin yaa kennu. Hunda keessanuu ka xiqqallee, ka guddallee, ka beekallee, ka wallaalallee waan ati niyyatte rabbiin si haa guutu. Fayyaa ajaa'ibaa rabbiin isin yaa kennu. Ka jaarsa hin qabne rabbiin jaartii haa kennu. Ka jaartii hin qabne jaarsa rabbiin haa kennu. Eegaa wallahi waan akkasii illee rabbiin isin yaa kennu. Fayyaa gaarii, imaana gaarii, ibaadaa gaarii, makiina gaarii, jaartii gaarii, yaabbii gaarii, daa'imman gaarii, hiigaa rabbii qaba bar wallahi rabbiin isin yaa taasisu. Fayyaa isin